Tokko filadhaa. Tajaajiltoonni maqaa tajaajilaa baattanii akka barbaadanitti jiraachuu feetan hundumtuu gonkumaa hin dandeessan. Dhugaadhaa umuriidhuma gabaabduu nuti keessa jiraanne kana keessatti waan baay'ee ilaallee taajjabneerra. Utuma ilaalluu, utuma beeknuu jal'inatti waliif gallee cubbuu duukaas waliif gallee harka ofiif reebaa jirra. Dur tajaajilaa jechuun nama qabeenyaa ofiisaa jiraatuun amantoota barsiisuu, nama jireenya qulqullummaa isaa eeggatee jiraatu, nama bakka haqaatti malee bakka sobaatti hin argamne, nama sodaa waaqayyoon guutame, nama amantootaaf jedheellee waan baay'ee ofitti hir'isee jiraatu, nama haqaa, nama kabajaas qabudha ture. Har'a immoo dubbiin faallaa taatee jirti. Har'a bakka dhugaatti kan argamu, bakka ejjaatti kan argamu, bakka sobaatti kan argamu, kan nama saamaa oolu hunda ta'uu yoo baatellee baay'een isaanii tajaajiltootadha. Maal ijoo wangeelatu jijjiirame moo wangeelatu fooyya'e? Miti. Tajaajiltoota wangeela fooyyessanii gara yaada isaaniitti naannessantu nuuf baay'ate. Gocha har'a tajaajiltoonni gochaa jiran kun immoo dhaloota baay'ee waldaa keessaa mancaaseera. Bara 2011 magaalaa Amboo safara Araadaatti utuun wangeela dhugaa ba'aa jiru inni tokko ergaa dubbii koo hunda dhaggeeffateetii akkas naan jedhe. Haasaan kee dhugaadha. Ani Yesuusin nan jaalladha. Yesuusin malee dhuguma jireenyi bara baraa hin jiru. Ani kanatti amanuufan ture. Garuu maal fayyada reegaa? Utuun tajaajiltoota keessan ilaaluu immoo ani gonkumaa hin amanu. Utuun amanes fayyina naaf hin ta'u. Garaan koo baay'ee waan na gaddeeruuf jedhe. Maal taateen jedheen? Haati manaa koo pheenxee turtee jedhe. Wangeelaawiin waldaa sanaa dhufee kadhataafi jedhe. Anillee baay'een jaalladhaan turee jedhe. Anillee gara amantii kanaatti utuun dhufuuf yaaduu garuu guyyaa tokko wangeelaawwichumti utuun haadha manaa koo wajjin ejjuu qabamee jedhe. Egaa dubbichi baay'ee ture. Du'aaf jireenya gidduu turre. Dhuma irratti haadha manaa koo duukaas gargar baanee namichis waldaa sanarraa kaafamee jedhe. Amma manni koo diigameera. Kunoo mucaa xiqqaa kana duukaan mana galaa jedhe. Anis waan dubbadhuun dhabe. Egaa nama ilaallataanaan eessumattuu namni dadhabaadha, cubbamaadhas. Kanaafuu Yesuusin ilaallee amanuu qabnaan jedheen jajjabeessee dhiiseen. Egaa dhimmi jireenya tajaajiltoota kunii egeree waldaa kiristaanaaf baay'ee yaaddessaa ta'eera. Jara keenyaa luqqifannee cubbuu keenyatti wal jajjabeessuun kun fagoo nun geessistu. Dhumni waldaa akka warra dhihaa kanaa akka taatu nu taasisaa jira. Har'a waldoota dhiyaa keessatti dhiirri shamarraniif shamarri wal fuudhaa jiru. Soodomummaan dagaageera. Yeroo darbe immoo paastariin biyya Toogoo tokko uffata dubartii fi caammaa dubartii godhatee tajaajilaa jira. Aliif jennaan hafuuratu na geggeessee, hafuuratu na ajajee jedhe. Kun akkas akka ta'uuf ka'umsi jalqabaa kan ta'e gaafa tajaajiltoonni waan barbaadan hojjetanii dhufanii maaltu nu gashi jechuun callisnee dhiisuudha. Dur tajaajilaa haa turuutii amantootni cubbuutti yoo kufan iyyuu ni gorfamu. Isa gorsa dide immoo amantoota duratti amma qalbii jijjiiratutti inifatama. Garuu erga waldoonni ministirii kun babal'atanii walifachuun hafeera. Egaa odeeffamee waan dhumneef adaraa wangeelaa waan toorarraa badee kana tooratti nuuf deebisaa. Sababii wal beeknuuf, sababii wal jaallannuuf cubbuu keessatti wal jajjabeessuun kun haafu. Tajaajiltoonni immoo filadhaa yookiis tajaajilaa yookiin jireenya biyya lafaa filadhaan dhaamsa kooti. Waldaan kiristaanaa immoo adaraa wangeelaa, adaraa dhiigaa abboota amantii callistanii tajaajiltoota addaggeef safuu hin beekneen dhaloota hin faalinaa. Eebbifamaa isinan jaalladha kan kana barreesse Bulchaa Dassaaleetii. Waaqayyoo isa haa eebbisu. Raayota singeenye gatiidhaan nuuf meerra. Dhiiga nuuf lolaadhe atsamiin daaganna. Waan Yesuus nuuf ta'e barumaan yaadanna. Sitnaaf waaqa. Sitnaaf waaqa. Sitnaaf waaqa. Sitnaaf waaqa. Yesuus. Sitnaaf waaqa. Sitnaaf waaqa. Sitnaaf waaqa. Sitnaaf waaqa. Sitnaaf waaqa.
ኢየሱስ ሲናፍዋጋ ሲናፍዋጋ ዋጋ ብራሂም ቀብሩ ሰዱዋ ዱዋ ቤት ሃሌሉያ ሲናፍዋጋ salphachuu isaatiin ulfinat sameera laayota singeenye gatiidhaan nuufneerra dhiiga nuuf lolaake attamiin daaganna waan Yesuus nuuf ta'e barrumaan yaadanna salphachuu isaatiin laayota singeenye gatiidhaan nuufneerra dhiiga nuuf lolaake attamiin daaganna waan Yesuus nuuf ta'e barrumaan yaadanna haleluya jaalalli kee hundaan oliite lubbuu keenya amma naaf kennitutti maal jaalalli kanarra caalu Yesuus koo eenyuun si mala jaalalli kee hundaan oliite haleluya lubbuu keenya amma naaf kennitutti maal jaalalli kanarra caalu Yesuus koo eenyuun si mala jaalalli kee hundaan oliiti jaalalli kee hundaan oliiti haleluya lubbuu keenya amma naaf kennitutti maal jaalalli kanarra caalu haleluya Yesuus koo eenyuun si mala haleluya haleluya Yesuus gooftaa koo hundee seenaa koo siinan bareede dagateera koo ilaasimne ulfaadha narratti moo'eera hambise narratti moo'eera hambise narratti moo'eera
Vanno da Tumre,